ሰላም ሰላም ጋይስ እንዴት ናችሁ? ሁሉ ሰላም ነው? እኔ ጋ ሁሉም ሰላም ነው፣ እግዚአብሔር ይመስገን። ሾፉ ሾፉ ይሄ የሽንኩርት ማምጫ እንዴት የምታምር ጽጌረዳ አበባ መስራት እንደምንችል እላችኋለሁ። ከበሯንም እንደዚች አነሳ አድርገን ጋይስ በጣም ነው የምታምረው። ያት እዚች ጋም ደግሞ የሮብ የልበን ጃርካን ቆርጠን እንደዚች ዲዛይን ለማውጣት ሞክረናል። እቺም ደግሞ እቺ የምታምር ነጭ ፍላወርም ደግሞ ከዚህኛው ከሽንኩርቱ መምጫ ጋር የሚመጣ አፉ ላይ የሚቋጠር ነው ማለት ነው ጋይስ። ይሄኛው እንደዚች እየሰራዋት ማለት ነው። እቺም የሮብ ጃርካን ናት። ለምን ይቅርባት እንደዚች እስቲ ለምን አንሞክርም በማለት እቺን ዲዛይን ለመስራት እንግዲህ ትንሽ ሞክረናል እላችኋለሁ ጋይስ። ያው እንግዲህ እጅ ማፍታታት ነው ዋናው ቁም ነገር እላችኋለሁ። እና ያት እንዴት እንደምታምር እቺ አነስና አጠር ባለች መልኩ እንደዚች እስር አድርገን እንዲች ስትያዝ ራሱ በጣም ግርማ ሞገስ አላት። በጣም ነው የምታምረው። ይህን ይዋት እስቲ ጋይስ እንዴት እንደምታምር እላችኋለሁ። በተረፈ እንዴት ናችሁልኝ? ሰላም ናችሁ? ሁሉ ሰላም ነው? እኔ ጋር ሁሉም ሰላም ነው። ክብሩ ይስፋ ቸሩ መድኃኒዓለም። እንግዲህ ሙከራችን ጋይስ እንደቀጠለ ነው እላችኋለሁ። እንሞክራለን፣ አንተውን። ሙከራችን ይቀጥላል እላችኋለሁ። ቶሌ ጋ ከበጀምቶota fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaalii kiyyaa akkam jirtu? Ani nagaa kootii galanni Kiristoos fi haa ta'u. Mee akkam jirtu? Fayyuma keessanii na bira hundumtuu nagumaa. Ilaala arrammoo egaa filaaworii kanatti bareeddu tana hojjannee jira jechuudha. Innis immoo jaarkaa ittiin ariirri yookiin immoo liban imaraa kan dhufudha jechuudha. Akkasumas immoo bareedduun tun immoo wanti akkanatti nama hawwattu tuni filaaworii shaggee tanaa dalaguudha kana yaalee egaa qola shunkurtii kan hafaansaa ittiin hidhamu isa keessaa baase tanan akkanatti bareechitu dalage jechuudha. Asittis immoo diizaayinii ababaa egaa filaaworii yookiin baasuudhaaf egaa yaaleen jira jechuudha. Garaasaa kana muree tanan isuman akkanatti kukkutee tanan kana diizaayinii itti baasuu yaale jechuudha. Yaa gaayis yaaluudha. Wanti inni guddaan yaaliidhaani kan intini jedhachuudha. Kanaasaa muree kun immoo keessaa wanti gurraachi kun kan yeroo siniin bitamuu wajjiniin bitamee dhufuudha jechuudha. Ilaalaa immoo asitti immoo ጽጌረዳ yoo bareedduu tan immoo egaa haala tanaan xiqqeesse tanan mareetoo jira jechuudha gaayis. Yaa ka hundumaa harka hiikkachaan jira tan immoo ጽጌረዳ bareedduu tana mee ilaaladha. Akka itti ishiin bareeddu kunis immoo akkuma beektamu kan itti shunkurtiin alaa bitamee dhufuudha jechuudha gaayis. Ilaalaa akka itti ishiin bareeddu guyyaadhaa guyyaatti egaa diizaayiniidhuma hidhaa isaatirree akkasumas shaakalaa tanan jira jechuudha. Hundumtuu shaakalliidha. Yaa kaamee ilaalame wantuma alaa bitamtee dhufte fakkaatti baay'ee nama hawwatti, baay'ee bareeddi gaayis. Egaa yaaluudha siniin jedha. Amma kinoo akkanatti hojjedhee yeroon kilaasii kiyya godhu yoo akka ishiin natti bareeddu siniin jedha gaayis. Yaaliin keenya itti fufaa egaa amma guutumaan guutuutti maateeriyaalii guutuu harkatti nu harkatti galutti ammasitti garuu waanuma mana keessa jiru waanuma gatamurraa egaa akkanatti yayyaalla jechuudha. Kinoo afaasaa shunkurtiin keessa taa'ee yeroo ittiin kan hidhamudha. Kuni kanan isa keessaa baase jechuudha. Hin beektu ijoolleen biyya arabaa jirtan ispeeshaalii akkasumas immoo laban imaraa kan ittiin dhufuudha kun jechuudha. Isa muree tanan kana dalaguu yaale gaayis. Waanuma hundumaaf jabaadha. Yaaliin keenya akkuma itti fufetti waan hordoftaniif guddaa galatooma. Bakka jirtanitti turtii gaarii nagaatti horaa bulaa.